laal yoo rabbi ta'e tokko fa du'aa inni godhaa kala kaanee jirra namuu kamatti baay'aa hunda dhiisee deemuu deema jannata baay'aa jiwoo jinna kan jedhaniin baay'aa jirraa dhiisanii deeman jedhanii jannata namuu baay'aa lafa kaa adeemaa jiran kaawoo maqaa akka jirutti hawaasa kan laala qoroffeen gaba gabaratti waa takka wallaa waan isin gosa akka jiru namni keessuma jiiseeti wallaa akkuma namni godhatu rabbi otoo isin garsiise wallaa musiibaan nu buutee jirti islaamni du'aa inni godha islaamni islaama oguu jennu haa keessaa islaama ammaas qaba haa gubbaan islaamaatiin haa keessaa islaama du'aa inni godhaa jiru rabbi hin qabnu ilaa illallah muhammadan rabbi yaa waan buute roobni ni jira immoo bineentii malee haa roobni gaasni jiru akka biraa jira dirmataan nu haa dirmatu aboo islaama yoo taatan du'aa godha haadira qabdani alumani kana roos islaamni ni jira islaamni yoo jiraate du'aa nu godha yoo jiraannes haa yahudan nu hima akkana isin hin jenne laal jiru rabbiin qabnu maqaa rabbii tana namni waan akkam jee waa takka waan dalagatu qabu miskiinni hagaraa guddaa fi hagaraa xiqqoo hundi waa takka seemaas ta'e jira walqixxaate namni wallaahi walqixxaatee jira siin jee sujuwaaraa miskiinillee walqixxaate eengadda gaafa iidaa soomanaa du'aayii gootanii sigaltee ammaan tan ammoo du'aayii bitiroolaan nu gootanii geejaa aboo miskiina gargaaraa san booda rabbiin nurraa dhiise waa hundaa wallaahi akkas ilaa rabbi haalanyi nurraa dhiise yoo nuti walii galle wallaahi